Arrabamuu arrabfamuu miti. Ta amma booda na arrabsitullee alhamdulillah, tan tana duraatillee alhamdulillah. Laal, arraba namaatiif yoo ta'e. Tan tana booda dhuftuufillee alhamdulillah. Ajjeechaa lubbuu tiyyaa ta'u. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Kabajamtoota, tumsi kun tumsa Qur'aana Rabbiitii fi ergamaa Rabbiitii fi haqa Rabbiiti kan baatan. Aniis tumsa haqa Rabbiiti kan hin bee. Tumsa kam? Tumsa Qur'aanul Kariim. Isa kanaaf egaa kan aaree saaree, kan fudhatees fudhatee, kan aares deebi'ee dhiifama gaafate. Dhaggeeffadha. Tumsii kun tumsa maaliiti? Kan isin baatan guutuun keessan akkasitti dachii garagalchitanii Rabbi isin baase kun. Kadiirimi ka isin baase. Kadiir isin baasuu hin dandayu. Qiwwaa san hin qabu Kadiir. Abadan. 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 Wallaahi. Laal, tumsi isin baatan wal asri innal insaana lafii khusrin. Allahu akbar. Laali meekka jee, laal. Laal akka jiru laal. Wal asri innal insaana lafii khusrin. Tumsa kana baatan. Hundi kanaaf baarake. Tumsa kana. Wal asri innal insaana lafii khusrin. Isii tanaan afaan Oromootiin eenyumatti dubbadde. Kun eenyutu dubbate? Mootummaa Rabbiitu. Rabbal Qaadir Ahad waase isin nama taasisee, hafuura isinitti horee, isin ajjeesuu taa'u, isin kaasee isin gaafachuu taa'u, ayata kanarraa nu gaafachuu taa'u. Mootii Rasuul ajjeesee Rasuul kaasee gaafachuu taa'u. Mootii Jibriil ajjeese maleekaa kaasee gaafachuu taa'u. Mootii Sayyidina Israa'el malaka ruh ajjeesee kaasee gaafachuu taa'u. Mootii maleekaa sheeyxaana ajjeesee kaasee gaafachuu taa'u, waan inni hojjeterraa ahaduun ahad waasii mootummaan isaa tasaa taate, mootii alal arshi istawaa irratti oltee, Allahu akbar, ahad kiyya. Lasri innal insaana lafii khusrin, if irrattis, isin irrattis, rasuula irrattis, anbiyaa kam irratti, maleeka irrattis ka qara'ame kan qara'ame. Walasri innal insaana lafii khusrin, hundi kee kasaaraa keessa jirta kan hunji Allahu keenya. Ana Kadiirii miti, isuma tanan jean eenyumaanu yoo ta'e isii tana jechuu irratti akka akaakiyyee kiyya Nabiyyallaa Ibraahim ibidda darbamu arrabfamuu miti. Ta amma booda na arrabsitullee alhamdulillah, tan tana duraatillee alhamdulillah. Laal, arraba namaatiif yoo ta'e. Tan tana booda dhuftuufillee alhamdulillah. Ajjeechaa lubbuu tiyyaa ta'u jecha kana jechuu fi gabrootan isaa geessuttiifillee taa'uuf ajjeefamullee alhamdulillah, ibiddatti darbamullee alhamdulillah. Kaniin hin gaabbine ta'uu cimseetiin adda guutuudhaan mootummaa Rabbiitiin barcuma kabajamaa Rasuul Amiin irraa eenyumaa hubachiisa. Quba qabaadhu kana. Wala sinin ariinsaan lafee khusrin. Kasaaraa keessa jirtan kan nuun jee ahadii. Hundi kee kasaaraa keessa jirtan. Ee, kasaaraa keessa jirra. Dhugaadha. Illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat. Warra amane, amanuu keessatti amanuu qofaami, amanee itti hojjete, nu qulqulleeyse, waan hojjetu san keessatti dhugaa qulqulleeyse. Rabbiin ifiif nun kadhatu bar, laal, nuuf jecha nu kadhata, kana beekadhu. الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nama Kadiir yoo balleeyse, kana balleeysite ati Rabbitti je'ee hime malee, yoo ati balleeysite akkana je'ee obboleeysaa fi obboleeytii walii himte malee, kan badii irratti ilaalee wal deeggare hundi isaa kasaaraa keessa jira ka jee Allahu ahadi. Gurra keetiin fudhadhuu dhugoomsi. Kadiirii miti, Kadiirinis jaamee jiraanis dhugoomsee dhugoomsi. Rabbiin warra itti hojjetu nu haa godhu. Kan mufachiisan Kadiir osoo hin taane Rabbi. Kadiir wanni dhiifama gaafattuuf tokkolleen hin jiru.